Shama kam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nagaa keessanii nagaa waaqayyoon dhuma keessanii fa baay'ee durbuusi jirtanitti nagaa kootii obboleettiin keessan nagaa keessanii galata waaqayyoo nagaadha. Ayyaana waggaa ilaalchisee jechuudha yeroo darbee silaa haalli nuu mijatu jechuudhaan warra biyya ormaa jirru kana gizee isaa eegganne yeroo isaa eegganne ayyaaneffachuu hin dandeenyu. Kanaafuu irruma dabarsinee gaafama gizee argannetti waaqayyo beekaadha waan ta'eef hundumaa waan beekuuf jechuudha. Homaa rakkina qabu jennee har'a kun ayyaaneffataa jirra. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Baga keessan isiniin jechuun jaalladha jechuudha. Hunduma keessanii baga waaqayyoo guyyaa dhaloota gooftaa Yesuusin isin ga'een isiniin jedha. Baga gammaddan dhalachuun isaa nuyi ifa bara baraatii biyya lafaatiif ifa. Kanaafuu baga guyyaa dhalachuu gooftaa Yesuusin isin ga'ee isiniin jechuun jaalladha. Eebbifama barri keessan jiruun jireenyi keessanaa eebbifamu. Kanumatti aansee jechuudha faarfannaa tokkoon isin afeera itti eebbifamtu jechuudha maqaa gooftaa Yesuusin. Faarfannaa booda jechuudha yaada xinnoon qaba yaada gabaabduu isiniif ibsuu danda'a itti eebbifama. Yesuus yabbaa dhugaa koo sitanaaf ta'ee nagaa koo diinni goolinatti kaasee murtiin na bomboleessee sitarkaa dhahee balleessee biitaan mirga koo ilaalee mukaan qabadhuus wadhaalee yemmuu gogaan koo na gube yaaddoonii biyyan na hube alagaa firrii na jiibee sitanaaf ta'ee nagaa koo sirkaatti annilqaa galatoomii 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 sitaasu lubbuun jiraadhee kabajoomii kabajoomii galatoomii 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 sitaasu lubbuun jiraadhee kabajoomii kabajoomii galatoomii Yesus kan baako baate ina fulake galfata keenyaate nan dhufe kuno galata ke baate kuno galata ke galata keji kuno galata ke galata keji kuno ilillise galata keji kuno galata ke galata keji kuno galata ke galata keji kuno galata ke galata keji kuno ilillise galata keji kuno galata ke galata keji Sumilko mali farse kanda nunta efedu farsa iba afinta udonarsa fennesi fi yomu kanketi galanesi farsa mu kenzabaketi fennesi fi yomu kanketi galanesi farsa mu kenzabaketi nafto murteta kangalte kali la faditi teliche besbe mali nafto murteta Sadu rado senam bifadu kanakka kesu nagadu Yesus kogo tabarara si abbaan barabara si tona olfaate dararri nakakabde lafa bari isat nabeel kawari harkana guute bayeeba si fammayyuu jecha naba namnoona
nama duute baddusaa deewul kakaasa jaalewwaniif gootota saafarsee lafa raasa maaliyoon jajee gooticha naaf dhiiga dhangalaase golgotatti golgoleesse diina conkolaase diina conkolaase diina conkolaase diina conkolaase conkolaase kunoo galata kee galata galata keeti kunoo galata kee galata galata keeti kunoo ilillisee galata galata keeti kunoo galata kee galata galata keeti kunoo galata kee galata galata keeti kunoo galata kee galata galata keeti galata keeti galata keeti baba kakakungeche gamade garanko shimboche darbun ko jabina konmiti milko minni ko yesus koti fenesifi yomu kanketi faarfataa ollee bullee nutti tola jechuudha. Sagalee waaqayyoo nuun qubsu jechuudha. Dhugumaan isiniin jedha biddeen illee nyaattanii quufuu dandeessu. Sagalee waaqayyoo yaani quufu akka kooti jechuudha. Baay'een gooftaa jaalladha. Baay'eetti gammada jechuudha. Kanaafuu guyyaan har'aa kun jechuudha. Guyyaa gammachuu keenya ture jechuudha. Gammadaa jirra jechuudha waaqayyootti jechuudha. Nuuf dhalachuun isaa nuufii fi wanta biraadha. Addunyaadhaaf waan bira waan ta'eef hundumti keenya gammadaa waan jirruuf isinis gammadaa gammachuu keenya isiniif sheerii godhaa jirra. Lafuma jirtanitti itti eebbifamaan isiniin jedha. Kanattaan suudhaan obboloota koo an obboleetti keessaan Saaraa Ashabiriin jedhama. Yeroo darbis see tokko dhufee jechuudha. Akkasiin subscribe naaf gootanii fi isin dudubbachiiseen ture garuu namoonni baay'een naaf gootaniittu waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu. Ammas warri subscribe naaf hin goone subscribe naaf gootanii obboloota koo akka taatan maatii koo akka taatan kabajaadhaan isin gaafadha. Eebbifama jireenya keessan jiruun keessan eebbifamu balaaf galli keessan eebbifamu lafuma jirtanitti nagaa waaqayyo immoo isiniif baay'atu yoo waaqayyo jedhee gizee lammaffaatti wal agarra nagaa naa ta'a.